Jahaar hogguu ta'u, hijiraa rasuulaa bara 1328tti nama dhalate jechuudha. Duuba namni kun taarikhni isaa beekamaadha. Abdallaa Fitinaa jaaniin, akkuma obboleessi kiyya dubbatetti Abdallaa Fitinaa jaaniini. Yeruma duratti gaafa baadiyyatti ilmi islaamaa baratu, fiqii yeroo baratu, gaafa tajwiida baratees, tajwiida waggaa xiqqoo barate, namni harfi quraanaa sirri jechuu hin dandeenye salaanni duubaan hin ta'u, duubaan hin salaatinaa jee masgida keessa warra wajjin salaatu addaan facaasuu ture. Sheeka kana bira baratee sheeka kaan arrabsuu ture. Kaan bira baratee kaan arrabsuu ture. Yeruma inni xiqqaasanii culamaan islaamaa hundi sodaatanii, mucaan kun booda mucaa gaddaafaati, mucaa fitinaatii, biyya fitanuun ooluu jedhanii, achumarraa maqaan Abdallaa Fitinaa jedhamu kun itti bahe jechuudha. Namni kun gaa biyya tana baratee, ilmi islaamaa biyya tana baratee, waggaa baratee boodaan Nuti. Maasha Allah, gaafii bareedduudha. Akka ijaan bara uummanni keenya gaalli bakka oolee fakkaataa jedhan. Dhugumatti Abdallaa Habashiin eessa oolee, eenyu jaalataa, eenyutti hidhataa, nama ati saahibdu naa himi, nama ati taate siifiin himaa akka jaansanitti, barataa eenyuti, eenyurraa barataa, eenyu dallalfataa, eenyurraa jecha fudhate hoggaa jennu, heddumminaan kitaaba isaa keessatti yoo laallee, namni Abdallaa Habashiin jecha irraa fudhatu nama Abdulwahaab Shacraanii jaaniin, nama hedduu Ahbaash biratti, nama firqaa tana qabate birattuu akkaan sadarkaa qabu. Namni isa namni inni itti ilaalu min awliyaa illaahi saalihiin, awliyoota rabbii gaggaarii warra inni juun kan. Ammas nama tokko dajjaal kijibaa, ulamaan islaamaa nama 500 ol kaafira ta'uu isaarratti walii galan, Ibn Arabii nama jaaniin, qulqulloomina isaa hoggaa dubbatu, hoggaa isa faarsu, bari inni nama Abdulwahaab Shacraanii illeen faarsee jee dubbata. Haqiiqatti kitaaba isaa Daliilul Qawiim fuula 152 keessatti waa'ee Ibn Arabii irraa hoggaa dubbatu, Shacraaniin nuskaa kitaaba Ibn Arabii Futuuxaatul Makkiyyaa kitaaba jaaniin san, nuskaa aslii san laaleet kufri waan jaan hundarraa qulqullii ta'uu argee je. Inni amma ragaa eenyu godhachuu jira? Shacraanii ragaa godhachuu jira. Shacraaniin kun nama ulamaan islaamaa ragaan isaatti deeffama hin qeebalamu, inni nama kijibaadha jedhaniin. Nama seenaa isaa hoggaa himan, haasawa isaa hoggaa himan, waan akkaan nama silaa waan afaanuu naman himsiifne jechuudha. Ummatumaa himsuuf yoo taate malee, kitaaba isaa Xabaqaatul Kubraa kitaaba jaamu keessatti ooliyoota rabbii jeen lakkaawe. Ooliyoonni rabbii kaduraa Sheekh Mahammadul Hadrii jeen lakkaawe. Sheekh Mahammadul Hadriin kuni seenaa tana Abulfadli Sarsii irraa qaree. Guyyaa tokko Abulfadli Sarsiin kun guyyaa juma'aa ummata dhufeet khuxbaa nuu godhii jaaniin jee. Yeroo khuxbaa nuu godhi jaanii minbara gubbatti ol bahee, alhamdulillaahi rabbil aalamiin jee, rabbi faarsee, ashhadu an laa ilaaha lakum illaa ibliisa alayhi salaatu wassalaam jee jee. Haqaan gabbaramaan rabbi malee waan jiru yoo ibliis taate malee, nagaa raamanni isarratti haa jiraatu jee jee. Sheeka kana ajaa'iba gaa, sheeka sheekan Sheekh Abdullahi Alhararii haasoo jirra ammoo, warra inni irraa saahibbansaa, warra inni irraa ergaa irraa fudhatu, warra inni dallalfatu. Abulfadli Sarsii jaaniin khutbaa nu godhe innaan minbara gubbatti ol bahee, inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'iinuhu jee, eega rabbi faarse boodaan, ashhadu an laa ilaaha lakum illaa ibliisa alayhi salaatu wassalaam jee jee. Haqaan gabbaramaan rabbi, haqaan gabbaramaan hin jiru yoo ibliis taate malee, nagaa raamanni isarratti haa jiraatu, rabbiin haqaan hin gabbaramu jechuu. Kana ormi kafarte kafarte jaaniin jee. Seefiitti luqqaafatee minbara gubbaa gabbu'ee, hoggaa inni seefiidhaan uummata gafiige, masginni guutuu warri masgida keessa jiru hundi dheeysanii masgida irraa baafatanii. Kana Shacraaniin, namni Shacraaniin ooliyoota rabbii jee lakkaawe. Akka jee Shacraaniin kitaaba isaa keessatti, namummaan namaa, nama jechuun dhiirummaan namaa hin guutamtu namni hanga arshii rabbii jala dhaqee taa'utti. Anna dhagayaa jee, dura mataa kiyyaaf ooliyummaati yoo barbaaddan, dachiin rabbii tun fuuldura kiyyatti akka weelkaan irraa nyaadhuun na fakkaatti, qaamni uumaa hundaa immoo akka qaruuraa, akka daawwitiin na fakkaatti, waan garaa isaanii keessa jiru hundaniin argaa, akkana jee dubbate jechuudha. Laala, isa kana hoggaa dubbatu kitaaba isaa keessatti Abdullahi Alhabashiin hoggaa dubbatu, kalimaa takka irraa fuudhee, tuwaffiya radiyallahu anhu, radiyallahu anhu, radiyallahu anhu hoggu saditti deebi'ee jee jechuudha. Nama minbara gubbaa dhaabbatee haqaan gabbaramaan ibliis malee hin jiru, nagaya rahmanni isarratti haa jiraatu jee kana marra sadi, marraa sadi rabbi isarraa haa jaalatu, rabbi isarraa haa jaalatu jeen jechuudha. Duuba mee waan nama ajaa'ibsiisurraa, kufrummaa inni jee tana, kufrummaa jaahilaa fi caalimni hin qeeballe, xiqqaa guddaan namaan qeeballe kana, sadarkaa lamadaa irratti ooliyoota jee warri inni lakkaawe. Karaamaa Mahamma Shuweemii jee kenni lakkaawe. Mahamma Shuweemiin kun gaaf tokko dhukkubsateeti isaa du'a dhiyaate, nama tokko dhukkubsatee Mahamma Shuweemiin kun itti dhufee ama 10 sii kenne jeen jee, umriitti si idee jeen jee. Booda ama 10 san taa'ee isaan jirre, osoo Mahamma Shuweemiin biran jirre duubaa du'e jee. Namichi kun du'ee isaa dhiqu jiran itti dhufee akkamitti duute jee gaafate jee. Rabbi kiyya sii kakadhe, akkamitti duute? Wallaahi silaan si bira jiraadhee du'u sitti hin dhiisu jeeje. Namni kun shayaaxiinummaa isaa hoggaa himan, hammeenya isaa hoggaa himan, nama bakka dubartiin jirtu seenee dubartii harka qola keessa kaayee bakka hunda keessa kaayee, hin tashuushamina, hin tashuushamina, sayyidaatu isinirra seene, kheyriin isinii facaasu jira, kheyriin isinii kakkennu jira jaan je. Laalagaa saahibni saahiba fakkaata jaanii. Saahibban Abdallaa Hararii ooliyoonni sheekan warri inni wajjin kitaaba keessatti dalalfatu, warri inni irraa fudhatu, warri inni radiyallahu anhu jee du'aa godhuuf jara kana jechuudha. Ammas akkanumatti nama tokko karaamaa Sheekh Abuu Khooddaa jaanii. Khooddaa ni beektaa? Beeku, Khooddaa qaba bishaan itti galan kana. Abuu Khooddaa jaaniin maqaa isaa. Namicha kana Abuu Khooddaa jaaniini. Namicha kana yoggaan fi intala dubaraa arge, takkaawuu dardara bareedaa yoggaa arge, wanni inni dura gaafatu maal gaa afaanillee naman jedhu, dhiiras tahee dubartiis tahee itti idaamuudha gaafata jaan. Abbaa fedhe, ilma amiiraa ta'us, ilma waziiraa ta'us, osoo haadha abbaa isaa biratti illee taate, osoo nama keessatti illee taate, osoo karaa irratti illee taate jechuun warra liwaaxii jechuun warra liwaaxii dalagu. Duuba namicha kana shaaraaniin sheenii Abdallaa Al-Harariidha jechuun ooliyoota rabbiyyee sadarkaa sadaffaa irratti lakkaawee, radiyallahu anhu wa rahimanaa bihi wal muslimiin, rabbi isarraa jaalatu nuufi muslimtoota illee, isaan isaa fi muslimtoota illee rabbi rahmata haa godhuu jee ahlii liwaaxii, warra liwaaxii dalagu. Akkanumatti immas warri inni ooliyoota jee lakkaawu Sayyidii Ibraahim Useyfiir jee nama tokko, rabbi isarraa jaalatu jee. Nama seenaa isaa hoggaa himu kijuun booluhu kan labanil haliib, nama fincaan isaa akka aananiitti adiidha. Guyyaa tokko mu'azzinni imaam minbara gubbatti ol ba'ee azaannaan Allahu akbar jennaan lafumaa ka'ee dhagaatti gadhiise je namicha. Alayka yaa kalb, nahnu kafarnaa yaa muslimiin hattaa tukabbiruu alaynaa, ni kafarree Allahu akbar nu jettanii nuti muslimtoonni jeeje. Dhagayaa jeeje, duba ani أنا ما عندي من يصوم حقيقة إلا من يأكل اللحم الدأني أيام الصوم كالنصارى. حقيقة أن نبي نمن دفه نما صومن يجون نما نبي دفه فون نياتو صومنا. أما مسلم توتا خان كيستي نمني فون نياتي، نمني فون لكو نياتي، نمني فون هولا نياتي صومن انجامو أكنا يجون نبي دفنان واون دي حلال يجون soomana keessa foon nyaattes isa biratti halaali. Nama Allahu akbar jennaan Allahu akbar dhagaan nama dhehee ni kafarree Allahu akbar nu jettanii kajoo. Sadarkaa shanaffaa irratti ooliyoota jee warri inni lakkaawe Sheekh Ibrahim Al-Uryaan jaaniiti. Sheekh Ibrahim Qullaa jaanii Sharafuddin dhageessaami. Sheekh Ibrahim Al-Uryaan jaanii, Sheekh Ibrahim Qullaa rabbi isarraa jaalatu, rabbi rahmata isaa godhu jee oolee jee lakkaawe. Sheekh Ibrahim Qullaa hajaan kun gaaf tokko minbara gubbatti ol baheet, inni minbara rabbee qullaa malee hin gorsu jaa wanni Sheekh Ibrahim Qullaa jaaniiniif. Taantiilee waan akka haadha isaa garaabeetti minbara gubbatti ol bahee achi gubbatti dhaabbatee dhuufuu gallakkise jaan. Hoggaa dhuufuu gallakkise, ogguu dhuufe hunda kakateeti, tun ta'abaluuti, wallaahi tun ta'abaluuti, wallaahi tan abaluu irraa hin dhuufe jaa jaan. Namichi kun isa kana ooliyaa rabbii jee lakkaawee, maata sanata kaza, radiyallahu anhu wa rahimahu, rabbi isarraa jaalatu, rabbi rahmata isaa godhu. Ooliyaan rabbii kun gaafa kanaa du'ee. Nama amma kana maraata jettaan mooti nama fayyaa qabu jettaan? Maraatumaatu minbara gubbatti ol ba'e, maraatumaatu Abdallaa Harariidhaaf ooliyaa ta'e. Akkana kun namni inni ooliyaa jee lakkaa'us kana jechuudha. Sadarkaa jahaffaa irratti namni inni ooliyaa jee lakkaa'u Sayyidi Shariif jee, Sayyidi Shariif Ilmajzuub jee, rabbi isarraa jaallatu, nama Ramadaana guyyaa keessa nyaatu. Ana mactuuqun cataqanii rabbi, an bilisoomaadha, rabbi kiyya waa hundarraa na bilisoomse kajuu ka waa hundi isa halaali, naman saalfanne, naman salaanne fi kan saalfanneef waa hundi mudachii rabbi ballo hin jenne, ka soomanaa fi salaata saddaan hin beekne nama kana jechuudha. Duuba nama gaa saahiba isaatiin beekanii, sheekan isaatiin beekanii, namni inni sheekan ijee fudhatu, ka inni gorsarraa fudhatu, ka inni kitaaba isaa keessatti dalalfatu jarreen kana. Sheekan ummata khuraafaata bebbeekamaa Sheekh Shacbaan Almajzuub jaanii jira. Ani dubbi isaaniillee ma himutti yeroollee naan fuutu. Amma Sayyid Ismaa'il jaanii jira, akkasumatti Asheekh Madiyan Ahmed Al-Ashmuuni jaanii jira, Asheekh Abdussaali Abdulqaadir Subkii jaanii jira, akkasuma Sayyid Ibraahim Almutabawwilii jaanii jira. Warri inni hedduu irraa fudhatu jara kana jechuudha. Haqiiqatti obboleeyyan keenya, namoota nama ajaa'ibsiisu keessaa warra kitaaba isaa keessa gisee dubbatuma Ibn Arabiidhaas من الصوفية الزاهدين ومن أولياء الله الصالحين، صوفية دنيا دنتا ربدي أوليوت ربي غرغاري جيت كان دبتا. Warra kitaaba isaanii keessatti alaa bizikrillahi tazdaadu zunuubu wa tanxamisu albasaa'iru walquluubu, namni rabbi zakkare diliitutti ida'ama, ijji zaahiraa tun ijji zaahiraa tanaaf baqa jee nama akkana jiru, ummata zaahiratti kufrummaa kanaa qa godhate kana Ahbaash ooliyoota rabbi saaliitoota jee kitaaba isaa keessa lakkaawee irraa morma. Kanaaf gaagaalli bakka oolee fakkaata jedhanii Abdallaa Alhabashiin, saahibban isaa, sheekkan isaa, ooliyoonni isaa, warri inni kitaaba keessatti dalalfatu, warra minbara gubbaa qullaa dhaabbatuu fi warra minbara dhaabbatee dhuufee tanaa baluu dhuufe tanaa baluu dhuufe jee kakatu kijibaan, warra minbara gubbaa dhaabbatee ashhadu an laa ilaaha lakum illaa ibliisa alayhi salaatu wassalaam kajuu hin jiru, gabbaramaan dunumaa fi akhirattis gonnummaan gabbaramaa takka illee hin jirtu ibliis malee, nagaa raamanni sirratti haa jiraatu kajuu kana ooliyoota rabbi jee lakkaawaa. Kana gaa namni nama ati taate naan himini, saahiba kee naa himi, waan ati taate anuu siifiin himaayii jedhanii. Sahaabota nama hedduu arrabsa. Afraffaan dogoggorri isaa halaal rabbiin halaaleesse haraameysee, haraam rabbiin halaaleesse haraam halaaleessuu fi halaam haraareessuudha jechuudha. Waan rabbiin haraami jee halaali jedhanii, ta rabbiin halaali jee haraami jee, faallaa jechuudha. Faallaa quraanaa, faallaa hadiisaa. Dogoggorri isaa shanaffaadhaa hadiisa daciifa, hadiisa mawdu'a rasuula irra kijiba kaayame sahiiha jeeni, sahiiha silaa sayyummaan beekame hadiisa Bukaarii Muslim fa'aa daciifa jechuun. Dogoggorri isaa kan jahaffaadhaa ulamaalee islaamaa keessaa ija warra gurguddaa, warreen bebbeekamaa, warra akka Sheekul Islaam Ibnu Taymiyaa, warra akka Muhammad ibn Abdul Wahaab, warra akka Sheekul Albaanii, warra akka Sheekh Saalih Al Useymiin, warra akka Ibnu Baaz kana, jara kana kijiba irra kaa'uu, jecha isaanii mummuree akkana jaan, akkana jaan, akkana islaamummaa balleessan jee jecha isaanii ciree mataarraa muree miilarraa muree jidduu tanaa fuudhee alaa xariiqati lassi nusus nasihatuu karaa jaan san irratti jijjiiree fiduu, batrii jaaniin afaan arabaatti. Dogoggorri isaa ka torbaffaadhaa ruksaalee ulamaa'iidhaa yookaan dogoggora ulamaa'ii tokko tokko irraa argame wali qabee aqiidaa if dandeesse, mazhaba if dandeesse tokko godhuu. Akka jedhan ulamaan islaamaa, man tatabba'a shaxahaat al-ulamaa'i tazandaq, namni dogoggora ulamaa'iidhaa qofa wali qabatee bakka abalutti dogoggora irraa fudhatee, bakka abalutti dogoggora irraa fudhatee, dogoggoruma qofa wali qabate zindiiqa ta'ee achi bahaa jedhan. Dogoggorri isaa kana jechuudha ka torbaffaadhaa. Ka saddeetaffaadhaa ka hadafa isaa, ka dogoggora isaa fitnaa islaama gidduutti argamsiisee, islaamaa fi dowlaa gidduutti fitnaa argamsiisee, bakka isaan itti jiraatan sanitti islaama walitti buusee, mootummaa isaan wajji jiraatan jala jiraatan sanii fi ummataas walitti buusee fitnaa isaan godhu jechuudha. Kaan hiisisee, kaan biyyarraa baasisee, kaan ajjeesisee, wal ajjeesisee, wal jibbisiisee, addaan mummuree, addaan cicciree, islaama addaan bittinneessee addaan facaasuu. Kaayoo isaa tana Yahudaan beeytee, Israa'il beeytee, kaafirri hundi beekee, mootummaan biraalleen akkasuma beekanii namuu irra hojjechaa jiran jechuudha. Dogoggorri isaa ka saddeetaffaadhaa kana. Ka saglaffaadhaa haala fofokkotaa, amala hamaa, waan namni islaamaatii miti kaafirilleen hin qeeballe hawaasa keessa facaasee diin itti godhee fudhachiisuu. Fakkeenyaaf kitaaba isaa keessatti ni agarra, jaartii fi namni hudduudhaan yoo itti ida'ame, bakka silaa rabbiin itti ida'amaan jeessan dhiisee bakka biraatiin itti ida'ame, liwaaxiin jaamu jaartii teetii. Akkasuma ammas gabrittii ta'e namni yoo duburiin itti ida'ame, liwaaxiin jaamu gabrittii teetii, akkana fa'aa jechuu. Haala fofokkotaa uumaa fi jijjiiruu, namni rifeensa maxxanfatuu, nyaara haaddachuu, ilkee qorachuu, akkasumatti immas bifa fi uumaa fi jijjiiruu, nyaara haaddachuu jedhan. Nama qaanii fixatee, uummanni keenya bara baluta nyaara haaddatee jechuun ta qaanii fixatee jechuudha. Bifti kun hundinuu hayyama jaarsaatiin yookaan gabraaf hayyama sayyidaatiin ni ta'a halaalii jee halaalessuu, haala fofokkotaa hawaasa keessa facaasuu. Dogoggorri isaa ka kurnaffaadhaa amantaa islaamaa keessatti ballee isaallee taatu waan xiqqoo takka guddisee waan guddoo takka immoo xiqqeessee. Akkuma waliigalaatti dogoggorri isaa kurna kana keessaan bahu aqiidaa islaamaa balleessuu, muslima kafarsiisee kaafiraa muslima jechuun, sahaabaa arrabsuu, halaal haraamessee haraam halaaleessuu, daciifa sahiha godhee sahiha daciifa godhuu, diin balleessuu jechuu. Kana jechuun ulamaa irra kijiba kaa'uu, dogoggora ulamaa'iidhaa walitti qabee aqiidaa godhee diin godhee mazaaba godhee achi kaa'uu, fitnaa islaama hedduu facaasuu, haala hamaa hawaasa keessa facaasuu, xiqqoo guddisee guddoo xiqqeessee faallaa dalagu. Dogoggorri isaa akka waliigalaatti kurnan kana keessaan bahu. Wallaahi haqiiqatti kitaaba isaa inni kitaaba hedduu barreessee, kitaaba isaa Almaqaalaatu Sunniyyaa fi Dalaalaat Ibnu Tiimiyaa jeeqa barreessee jira. Kitaaba kana wanni barreesseef wanni allafeef je Rabbi malee waan biraatiin gargaarsifachuun, Rabbi malee waan biraarra gargaarsa barbaaduun, Rabbi malee waan biraan maganfachuun, waan biraa qabrii fi ooliyootaa fi mukkeenii fi kanaan tawassula ta'uun mazhaba salafaatii waan dur jiraatii jechuma sabachiisuu jechaan kitaaba kana katabe je. Haqiqatti diin maqaa jaamu kana keessatti aqiidaa jechuu kana keessa summii awwaalee deema. Duuba wanni inni kitaaba isaa keessatti wanni inni hedduu irraa dubbatu Rabbi malee waan biraan maganfachuun akka ta'u, Rabbi malee waan biraatiin gargaarsifachuun akka ta'u, Rabbi malee waan biraa yaammachuun kadhachuun akka ta'u. Fakkeenyaaf amma akka fakkeenyaa yoo fudhanne yaa sayyidii jee namni sayyida isaa yaammachuun Dasuuqii faa, Abdulqaadir Aljeylaan faa, jara Rabbiin guddisee jara Rabbiin kabajee warra qabrii keessaa bahee haajaa sii fixee qabri deebi'u jee ahyaana yakhrujuuna min qubuurihim fayaqduuna hawaa'ij almustaqiisiina bihim summa yacuuduuna ilaa qubuurihim jedha. Jarri ooliyootaa jarri gurguddaan kun hoggaa ati yaammattee, hoggaa ati naddirmadhaa jetteen, hoggaa ati gargaarsarra barbaaddee, hoggaa ati kadhatte qabrii irraa ba'anii haajaa san sii fixanii qabri deebi'anii jedha. Ammoo Rabbil Aalamiin Quraana isaa keessatti hogguu dubbatu in tadcuuhum laa yasmacuu du'aa'akum walaw samicuu mastajaabuu lakum wa yawma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Jarri isin Rabbii gadi yaammattan yoo isin yaammattanuu isiniin dhagayan, osoo dhagayanii isinii awwaachuu hin danda'an, guyyaa qiyaamaatuu nu yaammatanii tana isin kaaduu ta'anii nuti nu yaammadhaan jenneen ifiif nu yaammatan, yaa Rabbi badiin teenyaa miita isaaniiti jechuu ta'anii. Suuraa biraa suuratul Ahqaaf keessatti Rabbal Aalamiin ni kini jiru waman adallu mimman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lahu ilaa yawmi alqiyaamah wahum an du'aa'ihim gaafiluun. Namnummaan jallaa ta'e hin jiru nama Rabbii gaditti waa yaammaturra, nama isaaf hin awwaanne hanga guyyaa qiyaamaa akka isaa awwaachuu hin dandeenye nama yaammatera namni jallaa hin jiru. Wahum an du'aa'ihim gaafiluun. Ummata nu yaammatu jiraallee quban qabne, ummata dhumee qabrii keessa jiru jee Rabbiin Quraana dubbatu. Inni kitaaba isaa keessatti wanni inni hedduu irraa dubbatu, wanni inni hedduu naanneessu Rabbii gadi waan biraa yaammachuun, itti maganfachuun, gargaarsarra barbaaduun akka jiru. Ammoo Rabbil Aalamiin Quraana keessatti inni mazhaba salafaa je, karaa ahlus sunnaati je, karaa wahaabii malee nam tokkollee hin inkaarre je, wahaabii je maqaa baasee. Ammoo Rabbiin nama isan tahii yaammatu jallina hoongagayaa ta'etti murteesse. Waman adallu je, namni irra jallaan jiru je. Nam tokkollee keessaa hin baafne, nama ambiyaa yaammate hin jenne, nama ooliyaa yaammate hin jenne, nama sheeka yaammate hin jenne. Inni immoo ambiyootaa fi ooliyootaa fi saalitoota yaammachuun xariiqa salafaati humaan qabu. Namni yaammatan kun namaan awwaatu jechuu dubbate Rabbiin, inni namaaf awwaatan je, bahanii qabrii keessaa hajaa namaa fixanii deebi'an je. Kan Rabbal Aalamiinni inna allaziina tadcuuna min duuni illaahi cibaadun amsaalukum fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Suuraa Araf keessatti warri isin Rabbii gadi yaammattan gabroottan akka keessaniiti, mee yaammadhaa haa isin awwaatan yoo dhugaa dubbattan. Akkana akkana jiru hadiisa keessatti nabiin izaa sa'alta fas'alillaah wa iza ista'anta fasta'in billaah. Yoo kadhachuu feete Rabbi qofa kadhadhu, hoggaa gargaarsifatuu feetes Rabbi qofaan gargaarsifadhu. Kan nabiin alayhi salaatu wasalaam hadiisa keessatti kana jee. Gaa namni waa himatu, waa dubbatu, namni bishaan galaanni fuudhe hoomachallee ta'uu nama qaqqabata jedhani. Amma namni islaamaa Rabbi gadi waan biraa yaammachuun ni taha ja'a sheeyni kun yoo ja'an qalbiin nama muslimaa ni dhugoomsitu. Garuu haqiiqatti hujjaa itti fidate, inni hujjaan inni itti fidate hadiisnummaan yoggaa kadhachuu feete Rabbi qofa kadhadhu, yoggaa gargaarsifachuu feete Rabbi qofaan gargaarsifadhu. Hadiisni jiru kun haraaminaan kennuu irra caalaan Rabbi kadhachuudha jechuu malee ja'a. Irra caalaan Rabbi kadhachuu irra caalaa jechuu dubbate malee waan biraan kadhatinaan jenne. Rabbi qofaan gargaarsifatuu irra caalaa jee malee waan biraatiin hin gargaarsifatinaan jenne. Akkuma hadiisa laa yaakul xacaamaka illaa taqiy, nyaata kee nama Rabbi sodaatu malee nyaatin, muumina malee saahibiin akka hadiisa juutii wayi muumina malee nama biraa saahibuun haraami, wayi nyaata kee nama Rabbi sodaatu malee kaan nyaachuun haraami, irra caalaan kana jechuudha malee hadiisa kana fidatee akkana jedha kitaaba isaa keessatti. Dhugumatti haqiiqatti hadiisuma tokko keessatti jenabiin waan biraa takkallee hin kadhatinaan jennee je. Yoo hadiisa keessallee jiraachuu baatte, osoo jiraachuu baatte, Rabbiin Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam Quraana isaa keessatti falaa tadcuu maca Allaahi ahada, falaa tadcuu maca Allaahi ahada, Rabbi wajjin nam tokko hin yaammatina Rabbiin hin jenne. Akkasumas rasuulli hadiisa biraa keessatti man yatakaffal allaa yas'ala annaasa shay'an wa atakaffal lahu aljanna, eenyumee namni nam tokkollee akka hin kadhanne, akka waa takkallee hin kadhanne if qabu, anis jannataan isaa if qabaayii. Hadiisa keessatti mas man maata wa huwa yadcuu min duuni illaahi niddan dakhala annaar. Hadiisa Bukaariitti namni osoo waan takka rabbii gadii yaammatuu du'e warra ibiddaatii. Ka quraanni walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yadurruka, waan rabbii gadi sin fayyadne tasin dararre yaammatin kan rabbiin ju jijjiiree inni hadiisni laa tas'al gayra allaahi walaa tastacin bigayri illaahi, nama rabbiin ta'in hin kadhatin, nama rabbiin ta'in hin gargaarsifatin hin jenne, rabbiin gargaarsifadhu, rabbi kadhadhu jee dubbate. Irra caalaan rabbuma ooliyaa fi saalitootaa fi ambiyoota yoo kadhatanillee waa humaan qabuu je. Haya, namni kun aqidaa islaamaa balleesse moo hin balleessine? Akka ajaa'iba balleesse. Du'aa'iin ibaada. Hadiisa keessatti addu'aa'u huwa al-ibaada, du'aa'iin ibaada jechuu jira, dhuha ibaadaati jechuu jira. Gaafa rabbii gaditti ooliyaa yaammate namni, sheeka yaammate, Abdulqaadir hogguu yaammate, Dasuuqii hogguu yaammate, hogguu kaan jinjim jeekuun abaadirchee, gaafa san rabbii gaditti waan yaammate san gabbare moo hin gabbarre? Rabbiin numaa quraana keessatti du'aa'ii hogguu dubbatu ibaadaan addaan hin baasu. Udcuunii astajib lakum inna allaziina yastakbiruuna an cibaadatii, na kadhadhaa isiniifin qeebalaa jee, warri ibaadaa tiyyarraa boonu jaan. Du'aa'iin ibaada jaa bara. Kanaafuu akkitti inni aqiidaa islaamaa balleessee du'aa'iidhaanii, du'aa'iin humaan qabdu, rabbii gadi waan biraa yaammachuun humaan qabdu, rabbii gaditti ooliyaan gargaarsifatuun humaan qabdu, rabbii gaditti ooliyaa irra dirmachuu barbaaduun humaan qabdu jee aqiidaa islaamaa akkana balleessee. Tana qofaa miti gaa, bakki inni aqiidaa islaamaatti balleesse waa hedduudha. Ani waaniin osoon kitaaba isaa irratti argee malee islaa namarraa dhageen dhugoomsine keessaa ayata quraanaa inna allaha calaa kulli shay'in qadiir ayata juusan, rabbii waa hunda irra dandee'aadha ka juusan, ayata san kitaaba isaa tortoraa, kitaaba isaa, kitaaba maalii miti, gaazexaa isaa kan inni barreessisan keessatti, shari'a aqidatu xaahawiyyaa jee, xaahawiyyaallee maqaa balleesse. Kitaaba isaa shari'a aqidatu xaahawiyyaa irratti inna allaha calaa kulli shay'in qadiir bakka juusan akka jee, rabbii waa hunda irra dandee'aa jechuun kun rabbiin waan hin dandeenye hedduu qabaa, waa hedduu danda'e jechuudha malee waa hunda danda'e jechuudha miti. Fakkeenyaaf yoo fudhanne, lafziin kullii ta'asiitun cumuumaa miti, aqliidhaatu khassasaa. Waa hedduu tan rabbiin hin dandeenye jira. Zulmii hin danda'u, nama gowwoomsuu hin danda'u, kijibuu hin danda'u. Kanaafuu inna allaha alaa kulli shay'in qadiir bakka jettu tana rabbii waa hedduu danda'e jennaan malee waa hunda danda'e hin jennuuni. Namni rabbii waa hunda danda'e jee muctazilaa malee hin jiru, la'natullaahi alayhi, abaarsi rabbi irratti haa jiraatu. Isin ammoo kiyattu rabbii waa hunda danda'e ammoo waa hunda hin dalagu malee jetti. Akkana jee kitaaba isaa keessa barreesse. Laalgaa aqiidaa islaamaa, namni rabbii waa hunda hin danda'u jee aqiidaa islaamaa irraa waan hambisanii qaba. Takka kafra. Namni rabbii gaditti waan biraa yaammachuun ni taha jee, itti gargaarsifachuun ni taha jee, dirmachuu irra barbaaduun ni taha jee, kitaaba isaa, kitaaba hedduu barreesse, hedduu san keessa gaazexaa isaa keessaa Buqyatu Xaalib ka jedhamuu fi Sariixul Bayaan ka jedhamuu fi Shari'a Aqidatu Xaahawiyyaa ka jedhamuu fi Manhajul Qawiim ka jedhamu hunda, kitaaba hunda keessatti wanni inni as deemee achi deemee dubbatu akka istighaasaan nama rabbiin tahin hin ta'u, isti'aanaan akka ta'u, isti'aazaan akka ta'u kanuma dubbate jechuudha. Kanaaf gaa babal'ifnee wani ilaaluu qabnu aqiidaa islaamaa akka inni balleessee, bakka inni aqiidaa islaamaatti balleessee. Haqiiqatti kitaaba isaa yoo waliin, kitaaba isaa keessa waliin deemne, akka nama rabbiin ta'in hin gargaarsa barbaaduun jiru, akka nama rabbiin ta'in kadhachuun jiru, akka nama rabbiin ta'in hin majanfachuun jiru jee, waan inni khuraafaataa fi qushaasha isaa kan inni waliin qabe insha Allah kitaaba isaa keessa wajjin gasseenneet wajjin laallaa, babal'ifnee laallaa agaruuf teessanii, waan nama ajaa'ibsiisaa keessatti agaruuf teessanii akkatti aqiidaa islaamaa balleessee jechuu namichi. Gaafii muslima inni kafarsiisee, kaafira inni muslimeessee jettu san reefu dhugaa deebisaan deebitee jirti. Sheekan reefu keessaa Shacbaan al-Majzuub jennee tokko dubbanne. Shacbaan al-Majzuub kajaan kun nama quraana rabbiin buuse kanan barbaadu jee quraana biraa baafatee guyyaa jummaa masgida keessa taa'ee qara'u. Kan nam tokkollee irratti hin kaare, inni ooliyaa rabbi jee lakkaawaa. Guyyaa tokko jee Shacraaniin hogguu sheeticha kana himu, Sheekh Shacbaan al-Majzuub kana, Sheekh Shacbaanii jazbaa kana hogguu dubbatu, Sheekh Shacbaanii jazbaa jedhanii maquma isaatu masgida keessa taa'ee quraana qara'a. Quraanni immoo inni qara'u quraana ka rabbii kan osoo hin ta'in ka biraa baafatee, ayata quraanaa kasaasan, ayata kijiba isaa ka baafate san, وما أنتم في تصديق هود بصادقين ولقد أرسل الله لنا قوما بالمؤتفكات يضربوننا ويأخذون أموالنا وما لنا من ناصرين. كان يجي قرآن قراجي. Radiyallahu anhu jeeti rabbi sarraa haa jaalatu, rabbi sarraa haa jaalatu Sheekh Shacraaniin ooliyoota rabbi jee lakkaawa. Namni inni muslima jee lakkaa'u gaa hanga hin qabu, warra kaafiraa, khuraafaata, saayinsistoota, warra gurguddaa jechuu, gurguddaa warra rabbiin xiqqeesse silaa gurgudda jedhanii isaan himan. Ammoo warri namni biraa Ibn Arabii imma ulamaa'in nama 500 olii kaafirummaa isaarra walii gale. Ibn Arabiin nama anis rabbii rab an gabricha rabbiiti, rabbummaan sunuu gabricha kiyya, way silaa akkaan an beeke beeytanii je. Nama quraana kana guutuu jijjiiree fixee silaa akkaan an beeke beeytanii numa jaa. Nama jallise keessa namni malaayiina muslimtootaa jallise akka Ibn Arabiin jiru jaan. Isa kana afaan inni min suufiyyati zaahidiin wa min awliyaa illaahi saalihiin, suufiyyaa duniyaa dantaa dhabdee ooliyoota rabbi gaggaarii jee lakkaawa Ibn Arabii kana. Ulamaan islaama maqaa isaa Mumiituddiin baasaniif, nama diin ajjeese inni Muhiyyiddiin maqaan isaa. Sahaabaan inni arrabse Mucaawiyaa, Mucaawiyaa fi warra Mucaawiyaa wajjin qabsaawe, garee Mucaawiyaa hunda akka jiranitti jechuudha. Hundi isaaniitu maqaan inni jeen du'aatun alaa abwaabi jahannam, warra ulaa jahannam irra dhaabbatee jahannamin nama yaamu jeen taakka. Bugaata jeen, warra karaarraa haqaarraa achi bahee jallate jeen. Akkasumatti immas Mucaawiyaa keessatti fadliin darajaan waa'ee Mucaawiyaa keessatti dhufe haqa waan jedhame hundanuma jenna nuti. Garaa kee rabbiin quusinii gorbooti jedhu. Garaa kee rabbiin qoonqoo garaa keetii rabbi sin guutinii nabiin je'eenii kana yoo taate malee wanni fadlii isaa keessa dhufe hin jirtu, fadlii Mucaawiyaa keessa dhufe hin jiru. Mucaawiyaan warra ibiddaati jeen, Mucaawiyaan bukaata jeen, Mucaawiyaan ammas warra gaafa nabiin alayhi salaatu wasalaam naanniga isaarra dhaabbatee ummata kaan gama ibiddaa oofanii kaan gara jannataa oofan, yaa rabbi saahibban kiyya, saahibban kiyya hogguu nabiin jee, dhiisi firraa, waan isaan si boodaan fidan hin beeytu, suxuqan jee nabiilleen booda fageessa dhabamsiisaa asii nabiilleen ja'a juusan ummata sanii jeen. Namni tokko tokko Mucaawiyaa faarsee Mucaawiyaan kattaabii waahii rasuulaati ja'a jee. Kattaabii waahii rasuulaa meeqaan murtaddii ta'e jennu, maan murtaddiin irra guddaan kattaabuma waahii rasuulaati jee. Kanaafuu Mucaawiyaa murtaddummaatti hakamee sahaabaa rasuulaa nama hedduu akkasitti arrabsee kan egaa ulamaan islaamaa nama Mucaawiyaa tuqu. Mucaawiyaan sitirii saxaabaati. Sahabaa fi ummata hedduu Mucaawiyaa jira. Namni sitirii nama jidduu jiru tokko fuudhe waan sitirii san duuba jirutti ichi bahee. Namni Mucaawiyaa arrabse sahabaa arrabse kan ulamaan islaamaa hundi jaaniin. Mucaawiyaan ammas soddaa rasuulaati, nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam obboleettii isaa qabaa. Akkasumatti immas kattaabii wahii rasuulaati, nama darajaa dila san qabu kan nabiin yaa rabbi qaceelaa qaceelchaa godhi jee du'aa illee godheef. Isa san inni murtaddiis jeeni, warra ibidda nama yaamus jeeni, buqaataas jeeni, waa hedduu kitaaba isaa keessa jaan. Wanni inni kitaaba isaa hunda keessa juun aara isa baasuu dhabdee kophatti kitaabatti barreesse jechuudha. Mucaawiyaa fi warri Mucaawiyaa wajjin jiru sun buqaata ta'uu isaanii, warra jallate ta'uu isaanii jee kitaaba kophatti itti barreesse. Sahabaa gaa akkanatti arrabsee eenyumaa hanga nama sadi yoo taate malee hundi isaaniitu warra ibiddaatii, sadini toobbatanii jee kitaaba isaa keessa barreessee. Aayishaa fi Xalhaa fi Zubeyri yoo jara sadeen kana taate malee sahaabaa warri Aliyyi lole sun hundi warra ibiddaati jee akka jirutti. Kana jechuun gaa akkuma waliigalaan namichi duraanii Shiicaadha. Mazaabni isaa mazaaba Shiicaati. Nama karaa Aliyyi jiru san malee warra gamana jiru san guutumattu kaan murtaddi jeenii, kaan warra ibiddaa, buqaata, wanni hin jiiniin hin jiru. Akkana sahaabaa arrabsu gaa dogoggorri isaa waliigalaa gulaallee sahaabuma arrabsuudha. Kun deebi'ee mas aqiida deebi'a. Namni sahaabaa arrabsinaan aqiidaa islaamaa balleessi, namni sahaabaa arrabsinaan diin islaamaa balleessi. Qur'aana kana namni katabe, namni nabirraa nutti as odeesse, namni hadiisa nu fide sahaabaa guute kana arrabsinaan namichi diin arrabse jechuudha. Wallaahi gaa halaal inni haraameessee silaahuu waan hanga qabaatii miti. Haraam inni halaaleessellee waan hanga qabaatii miti. Akka ajaa'ibaa kan namatti ta'u keessaa wanni gurguddoon ta nama ajaa'ibsiiftuu muuminaaf araarama kadhachuu, muumintoota dhalaa fi dhiiraatiif, dubartiitii fi dhiiraatiif araarama kadhachuu waan jiru. Namni "Allahumma ighfir lil mu'miniina wal mu'minaati jamii'a zunuubihim", yaa rabbi muumintoota dhiiraatiif ka dubartiitiis balleessaa isaanii hunda araaramii fi jeenonni rabbi kadhate, nassii quraanaa dura dhaabbate, muuminni muumina keessaa warri ibiddaa akka jiru quraanni dubbate, waraddun nusuusi kufrun, nassii dura dhaabbachuun kufrummaadha. Namni yaa rabbi muumina dhiiraatii fi ka dubartiitii araarame balleessaa isaanii hunda jee kafree, islaamummaa irraa bahee jee. Kitaaba isaa Sariixul Bayaan fi Raddi alaa man khaalafa alquraan jee kabarreesse juuza lammaffaa fuula dhibbaa fi juuza tokkoffaa fuula 194 dubbate. Akkasuma ammas wanni inni haraamesse, haraam inni halaalessee fi halaal inni haraamesse yoo laalle silaa'uu hangan qabu. Akka waliigalaatti kunsa nama tokko qaama dhiiraatii fi qaama dubartiidhaa waliin qabu, kunsaa jechuudha, mana keenya kormaa jeddaal jedhanii, kunsaa ramadaana keessa namni yoonii fi badiitti dalage Namni yoo wajjin rafe soomanni isaalleen duraan cabu, ka namicha sun illeen hin cabu, ka isa kanaalleen hin cabu jee. Maaliif jennaan hukmii quraanaa keessa hin jiru, namichi kun dhiiraas miti dubartiis miti, hukmiin itti hin godhamne, soomanni isaalleen hin muramu. Hattaa soomanni illeen hin cabu jee halaal godhuu bira kutee jechuudha. Kana gaa wanni biraa tan qaama shur nama gootu, wanni nama rifachiisaa ta'e isarraa himan, fakkeenyaaf amma najisaan salaatuun, salaanni nama najisaan salaate ni taha jee sheekh abaluu jee, sheekh abaluu jee jee ulamaayii warra dogoggora tokko tokko ulamaayii irraa is lakkaawee kaan ifiifis itti hidhee, kaan mataa muree, kaan achi muree, kaan as muree halaaleessee. Najisaan salaatuun silaa amma haraami, shartiin salaataa xahaaraadha. Akkasuma ammas horiin kaafiraa haraami, horiin kaafiraa haraami, horiin abbaa fedhe haqni namaa haraami, garuu inni horiin kaafiraa halaalii jeeti fatwaa godhee kitaaba isaa keessatti illee barreessee, dirruma baaftanii azaa isaan hin godhinaa malee dhokottanii yoo daayi gootan humaa takka illee hin qabuu jara. Jaraaf jarri barakatti hojii haa'uun na dhibee waan jarri akkatti isaa hojii dhaabbatu. Inumaa amma nagayaan namni tokko nama nagayaan wajjin taa'an tokko nama ajjeese jannanni irratti haraamii jee nabiin hadiisa keessatti dubbate. Garuu Abdallaa il-Harariin kitaaba isaa Bugyatu Xaalib limacrifati ilmi diini ilwaajib jee kan inni barreesse kitaaba isaa san keessatti, kitaaba isaa fuula bargaa tanafaa silaa jarri silaa dhagaye jara kanaa wajjin yaa'u, jarri kaafiraatu silaa dhagaye isaa wajjin deemu bar. Kitaaba isaa fuula 200 fi 331 irratti, Bugyatu Xaalib juuza lammaffaa, maal jee dubbate? Nagayni kaafiraa baatii 4 qofaa jengii isaan islaamaa wajjin nagayaan jiraachuu qaban. Baatii 4 bira kunnaan bakkuma harkanitti isaan ajjeesuudha. Yoo ammoo baatii afran kana keessa namni islaamaa tokko yoo ka'ee isaan ajjeese, baatuma afran inni nagayaan taa'u san keessattuu gumaan isaa sulusa khumusa diyaa muslimaati. Sulusa khumusaa jechuun yoo gumaan islaamaa 50,000 ta'e, kasaanii 3,000 qofa jechuudha. Kana jechuun bar bakkuma gartanii gataa jechuu jaree. Jarri silaa kana dhagee dhiiroo wajjin yaa. Waa hojii yaa. Fuula 331 irratti baabatti kaayateeti, iizaa'ul jaari waloo kaafiran lahu amaanun azan zaahiran, kaafira azaa godhuun, ollaa azaa godhuun, keessaa ollaa kaafiraa azaa zaahira, azaa mul'attu azaa godhuun dhoorkaadhaa jee baabatti kaayyatee, achi keessatti namni kaafira nagayaan baatii afran inni qabu san, inni wanni isaa taashiirri isaa maal jettanii, fiizaan isaa baatii afuri islaama hojii jiraachuudhaaf, baatii 4 bira kunnaan bakkuma harkanii mataarraa fuudhuudha akka mazaaba isaatti. Baatii afran kana keessa yoo namni islaamaa isa ajjeese, kaafira yoo ajjeese, gumaan isaa yoo kaafirtichi du'e sun kaafira majuusiin ta'in, dhagaa gabbaruu, haa taabota gabbaruu, ka waan gabbaruu qabu yoo ta'in, kaafiruma ilmaanii nama diin hin qabne yoo ta'e, gumaan isaa gumaa islaamaa bakka sadi baafne waan bakka takkaa ta'uu qabaa jee. Yoo immoo kaafira waa gabbaru, rabbii gaditti waa gabbaru san ta'e, yoo kaafira waan gabbaru qabu san ta'e, akka kaafira biyya teenyaa kana, akka nasaaraa, akka yahudaa yoo ta'e, gumaan isaa gumaa islaamaa bakka shani baafne waan bakka takkaa fuune, waan bakka takkaa san ammas deebinee bakka sadi baafne harka sadirraa harka tokko qofatti kan jee. Jarri nageen qabu jara bakkuma harkanitti fixuudha. Baroo namichi wanni kana juuf kaayyoon isaa fitnumaa mire, islaamaa fi kaafiraa soli buusee fitnumaa argamsiisuudha kaayyoon isaa. Tanaaf kaafirri islaamaa wajji nagayaan taa'uu hin qabu jee dubbate jechuudha. Wanni inni halaaleessee, wanni inni haraameessee gaasilaa'uu hanga hin qabu, tana tana fakkaata. Hanga kitaabni isaa gaa akka wal duraatiin akka wal boodaatiin walirra hamaadha. Kaduraa kaboodaarraa kaboodaa kaduraarraa kaduraatu irra hamaadha. Jijjiiraa deema. Dubartiin takka shahawaan malatti qaama siidhaa yoo akka feete dhiira agarsiifte hunda haraam hin qabu jee. Namni tokko salaata yeroo salaatu qaawa qofa yoo fedhe, sooftii illee cuqqaalee, qaawa lamaan qofa cuqqaalee yoo salaate illee waa takka illee hin qabu, hin kaaruu hin dandeessu. Shari'aa islaamaa keessatti hanguma cuuraa san sattarannaan salaatuu dandeessi. Dubartiin taayitii uffattee, taayitii ni beektaami? Ta cicciraa qaamaa, kaarruu qaamaa, qaqqaawa qaamaa illee mul'iftu san uffattee yoo deemte, san uffattee yoo salaatte humaan qabu. Kun amma haraam halaaleessuu miti. Haraam inni halaaleesse gaa hangumaa hin qabu. Kitaabni isaa guututti kullummaa waan inni kitaaba isaa keessa katabeetu haraam halaaleessuu fi halaal haraameessuu jechuu ni dandeenya. Haraam halaaleessuu, haraam halaaleessuu, halaal haraameessuu jechuu ni dandeenya jechuudha. Kun adeemsuma keessattuu inshaallah deebisaan isaa ni arganna, ni agartanii. Namoota gaa hadiisa akkam dalalfataa, maal fidataa, akkuma amma hadiisa reefu hoggaa kadhatte rabbi qofa kadhadhu, hoggaa gargaarsifatu rabbi qofaan gargaarsifadhu, hadiisa juusan inni kam jee ni beeyta? Laa tas'al ghayrallaahi walaa tasta'in bighayrillahi hin jennee je. Kanaafuu waan akkas hin je'iniif jecha, yoo waan akkas hin je'iniif jecha Rabbi malee waan biraa kadhachuun homaan qabu, Rabbi malee waan biraa maganfachuun homaan qabu jee achirratti hujjaa fidate. Hujjaan inni fidate hadiisa Haaris ibn Hassaan jee, nama Rabbiin ta'iniin maganfachuun jiraachuu irratti, "Acuuzu billaahi wa rasuulihi an akuuna kawaafidi Caad." Rabbii kiyyaa fi rasuula kiyyattiin maganfadha an akka ummata Caad san tahuurraa je'eeti Haaris ibn Hassaan maganfatee hadiisa juufa fidate. Hadiisni kun sahiini "acuuzu billaahi" jechuma qofa qaba malee "wa rasuulii" san hin qabu, rasuula maganfachuu hin qabu. Ammas hadiisa mawduucata inni dalalfate nama Rabbiin tahin yaammachuun ni tahaa irratti, "Yaa gabroottan Rabbii, hogguu deemtanii laga tokko dhayxan, yoo laga san keessa waa sodaattan, yaa gabroottan Rabbii, nutii isaa jaa gabroottan Rabbiitiin maganfadhaa, isaan yaammadhaa. Yoo beeladaan takka isin duraa baddee bakka isin jirtu